Walirra buunee jira. Eessa kuta karaa? Karaan eessa kuta? Amma si gattee moo eessa as jira? Anuu isiniif hin geeffaraa ni maal jetta? Ani isiniif hin geeffaraa. Anaa isiniif hin Mammadi. Mammadi ati dhiira taatee kana na qabda. Mammadi sirraa kafan. Nama fixi siin jenne fixuu. Kana nu goota. Nama fixi siin jenne fixuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama jira jirtu ilmaan Oromoo ka addunyaa mara irratti argamtan salaamanni keenya kan jaalalaa isin haa dhaqqabu isiniin jecha dhufne maaliin dhuftan jechuun keessan hafa hin qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuune hordoftootaa fi kabajamtoota faraan keenya faraan tuubiyyuu dhiisee yeroo haganaa kalaas faraan keenya nagee qabdanii alhamdulillah rabbil alamin nuti nagee qabna salaamtaa gaafadhaa walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Farhaan Tube yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan dursinee salaamtaanni keenya kan inni irraa burqe bara dhiyee bikkuma jirtanitti isin bira haa dhaqqabu isiniin jenna. Tuqaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Garaan nu barakatuh. gubate, Daawwattoota fi hordoftoota keenya qaqqaalii gaggaarii kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo. Salaamanni keenya kan inni irraa burqee bakka jirtanii balaliisee isin bira isin haa ga'u jecha. Arra gaa waan addaa, waan ajaa'ibaa, waan ta'uu qabneetu Fooziyaa teenya irratti saniitu hatattamaan bakka nuti jirrurraa ari'ee nu fidee. Mee egaa salaamata gaafadhu Fooziyaa teenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa jirru jettuu isiniin jechaadha. Ilmaan Oromoo martinuu bakka jirtanitti salaamtaan teenya ta'uun irraan kaate nu hunda keenyaa bakka jirtutti isin bira haa geessuun isiniin ja'a. Arraan tana gaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii kanaatu na biratti argama kabajamoo kana. Akkana waan dhufaniif gaa waan hedduu takka rakkoon irra ga'ee jira. Alhamdulillah egaa rabbiin na baasee jira. Dirmata dhufan isaan hundinuu fooziyaa ilaalan. Dhageewuma irratti isaan bakka jiran irra akkuma jiranitti ka'anii na biratti argamanii jechuu. Alhamdulillah akkasi gaa kunoo san keessa dabarree narraa hiikanii akkasitti wal biratti argamnaa jechuudha. Waan haasawa kan isii jechaana itti aansee. Asumaan carraan keetumaa Fooziyaa teenya akkaataa ummanni san si godhan Ummanni buttuu waan isaan si godhan asumaan afaan keetiin hordoftoota keenyaa ibsi. Aywa. Kaanna hiitan na jeeftan obboleettitti na jeefti maaltu si hafe? Gana guyyaa meeqa? Badhiiga namarraa baasuun nagaya ta'e isin na godhu jirtan tanaatu raamtuudha. Ati carraa. Birraa birraa boo rabbi sodaadhu hidhaan na jeesan uummanni boo rabbi sodaadhu koo duratti. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya egaa dila reefu hunda ta'a baana mataa hundaatu na dhukkuba wallaahi olillee akkana godhachuun dadhabee alhamdulillah hirkadheetiin as wajjin dubbachuu jira jechuun maaliif isaanuma kanaa gizeen amma ta'a baana yoon ciisee isaan narraa rifatan maaliif jajjabaachuun qabaan isaan akkasitti tumne hiine caccabsineeti isii keenyeeti ol godhachuu san hun dandeessu afaan saniin akkas jajjachuu san nama seetee ja'aniiti isaan akkasin na kaayanii kutanii jechuu ammoo alhamdulillah rabbiin kiyya na baase ol godhadhee dubbachuullee alhamdulillah dandeetiin jira isaan silaa beeytee akkumaan hin dubbanne afaan carkis na guutanii kutanii afaanumaan dubbadhuun kanaa jechuu yeruma takka narraa hiikaa jeenitiin isaan karadhee na dadhabee jechuudha boo Wayyaa'ee. rabbumaa ja'a jee an ummatuma akkasii takkaan agarree na jijjiiramanuu walaa maammee wala isaanumaa wanatti hin fakkaanne ummanni sanii yeroo dura ol seenani ni rifadhe Kaanis bordootu harka jira. Isiis kunoo mukaa ajaa'ibaatii harka jiraan kanuma gartee akka dheengaddaa san sanumaa harka jira. Kunoo haanni ka ajaa'ibaa lafa. Hogguun akkanan je'u intal maal asii goote je'ee gizeen ani firraan qabu kunoo na gubbaa jirti. Yeroo san naaf isiin wal qabanne angaa mumkin dadan wadditti yaaduuf dhufee je'eetiin maammeen Khalaas qalbiin tiyya na yaanne jechuudha. Faatee xiqqoo. Faatee xiqqoo faammee maalii miti. Hedduu takka nama Faatee faatee irra faatee irra namni inni itti qacellotti mufadhee jiru faatee xiqqoodha. Maammee maaliin ja'a miti. Maammee keenyaan ja'an turan isa kabajaa bootaa bal'oon qabaaf jechuudha. Ammoo har'a akkaan ta'e hin beeku yeroon akkasitti isii harka isinaaf isiin wal qabne addaan nu qabeetii dada nu iddutti yaaduu dhufee kaa waan guyyaa doo ta'e san sanii yaade. Dhufee gisee akkasin lafan na qabee naaf isiin wali qabne dhufee akkas jennaan akkumaan ta'e hin beeku qaamni kiyya guututti na bade jechuudha. Maaliif niin rifadhe akkamitti kanan na qabuu dandee'a ati moo yoon je'uuni us ati moo jee miila na jalaa fuudhee miila kiyya walin na hidhee utuu naaf isiin gubbaa tanaan wali jirru jechuudha. Maal jee isiniif ibsuu hin danda'u. Maal akka Akkuma ta'e. qaluu deemani. Akkuma isa na godhu deeman. Dhiirummaadha Sababa dhalaa afaanidha. manuma ifiitti dhufanii Afaan caccaranii moo? dhalaa afaan hidhuun dhiirti maaliif yoo Rakkoon dhiira tana kanarra ta'e geesse kunoo yoo garaa. dhiira ta'e dhugaa rabbii san isaa dhiira isaan jedhanii rabbii yoo dhiira isa godhee maqaa dhiiraa isarra kaa'e abooti yoo nama taate maaliif faaxumatti hin dhiisin faaxee firraa dhorkuun dadhabdu isiinu faaxeen xiqqoollee si dabalamti faaxuma guddoo gadhiiftee yoo nama taate faaxee guddoo fi foozi akka isaa wal godhan yoo isiin silaa irra. Badala inni isiin faaxeen xiqqoo wajji qabdu silaa faaxeen guddoon gocha kana foodertu yoo ta'e, dhugaa rabbii dubbachuuf silaa faaxee guddoo qofa Ni taate shallamnaa. Manaa kaaneen dhufnu. Faaxeen Shillimaata shallamnaa. qabdii mana see kanatti yoo isii waa goote Bar silaa akkasitti bira akkasitti jirti. bareedaa bar. Eeyyuu, akkasitti bira jirti. Laakiin daawwattoota waa'ee dhaamuuf jira, dhaamsa kana amma durallee keenyee jirra. Eeggannaa godhaadhaa inni faraanii fi isiidhaaf dhaadannaa godhu jira. Tamaam. Faraanis yoo an akkan bakka irraan galle ani san geessin, yoo an mootummaa biyya tanaatiin yaanii maali maali jee isa basaaseen isan dhabamsiine isaa jirti. Dhabamsiisuu miti. Tamaam. Yoo akkana qeensi faraan irraa caphe ilmaan keessanii jecha if dhabi, adabaan teessoo adabaan taa'e. Isaan Yoo bara faraan mootummaan dhaadataniif gochan taa'e irra raawwannaan birraa haa ta'u, faraan haa ta'u, asaantii haa ta'u, walaa an haa ta'u, walaa ilmaan kiyya haa ta'u. Yoo waan nurraa qabdan waan kana isinii qabna, yoo liqiin teessan nurra jiraatte liqii teenya isinirra jira, liqii nuu kanna aala wassaalan. Ana maaltu narratti isinii hafe? Ni kaa keessan qofa. Dandeenyaan faaxe obboleessa kee irraa gabbuusi. Faaxee xiqqootis obboleessa keessa irraa gabbuusi. Narraa gabbuusa. Irraa gabbuufadhaa, nikaa keessan irraa gabbuusa, aala gosaan akkaan fedhattiin sirba. Akkas. Isin dakan waa'ee kiyya hoggusan. Wanni isin dhibbamu jiraa maali? Uummata cufaa bar, uummata cufaa. Na dhiiftan deemtan nadhoon irra fiddan, nutuun dubbanne arra balayan keedanuun kun intala namaa irra fiddanii, tarra fiddan san namaami, tasilaa irra fuutanis nama, tasilaa irra fiddanis intala namaati. Isiin tun nyaattee dhuyduuyi, midhaan nyaattee dhuydu, namaa miti, dubbachuu hin dandeessu. Haqa jaarsummaa jaarsirraan qabu jee obboleeyyan kiyya kun ol ba'ee isin hin gaafanne. Badii teessan gubbaan hogguu badii dabalattan maal yaaddan? Sammuun teessan maal yaaddi? Ummata sammuun qooshaa, ummata sammuun faltii, ummata sammuun zeeroo kamiira, ummata sammuun isaanii akka daqiiqaa baxaabaxanii kamiiraa wajjin baxaabaxamee tuma mataan guddaa irra taa'u, maal nyaattanii dhuydanii, maal yaaddan isin? Ni teessee Nyaanni isin gad nyaattan san nyaata isin yaadee isin yaachisiisuu miti. Na dhibdeen waa'een keessa dalagaa isin haa baasu. Dalagaa dalagaa nuu baastan, isin dalagaa hin qabdan, rabbi dalagaa isin haa baasu, waan hin jiru takka hin qabu ani. Maal jaan dhageessanisa, lukkuun jaan osoo haatuuti Aflee fi hin qabdu ablee fi hin baaste. Qabdu baaftee jaan osuma jaaniiti finnu kaasu jiran, nuti ilmoo irraa fuune malee waan goones qabnu beekatu. Nageenya buusaa Arra booda yaa'u ifii fi nu jira. jiddutti mushkilaa uuman malee, rakkina uuman malee, waan nu godhanis hin qaban. Amma booda nama isaan rowaaf fidanis hin qaban. Yoo isaan qaxaqaxanii wal qixxeessina malee mush isaan wal nu cabaqanii wal qixxeessuu hin danda'an amma booda. Maaliif? Isaanii shira oofu jira malee nuti waan shira oofneef haqaaf dhaabbannu jira malee shiraaf dhaabbachuu hin jiru. Tanuma sallattuu nama haqa himu ilmi namaan fadhu. Tanaaf nu arrabsan asirra baaniiti za'aa 24 takkaa isaan arrabsine asumarraa arrabaan nuti kan akkana waan goone yoo akkana goone jaanii takka takka nu dhaadachaa deeman jechuudha. Ilmi dhiiraa waasii hin dhaadatu, dhufeetuma waasii godha malee. Ammallee taanaan nuti ni jirra, kun ammallee mana fooziyaa jirra, nu eega isin hin jenne maa baafattan? Waan isin bu'aan ilaaltaa baafattan ammaasiis gaa nuti amma miila kanaan isin dhufuu wallaalle. Pharram jaachitti garuu nuti akka miljaa'ootti dhufnee isiniif dalaguu teenya. Tamaam. Bar waan haqan himneef si waan haqan himneef gaafattoonaa fi Bilqiis mana kiyyattumne birraa dura na qabee ittiin Farada duraan baran. Cubbuu tana nu harkaame, cubbuu deddeemtu nu harkaame. Saba manguddoon hunda deemtee manguddoon Rabbiin hunda haqarraa fiddee karra bane. haqni irraa ba'e. Laakiin sobaan jiraachuu kaaniiftee dhugaa rabbii san himtee, dhugaan hayni qasa malee hin citu jette ayni Oromoo. Laakiin dhugaa kana himtee maaliif hin jiraanne? Hanqa yoom sobaa ilma namaatii wajjin jiraatti? Dheengadda taate. Ka rabbiin lubbuu isii asaantiiwudiin baase duraan na qabanii na basheessite iftuunii atti ol baatee cubbummaa isii dubbattee turte. Cubbuu. Tamaam. Kana duraan qabdee haa. Cubbuu cubbuu gubbaan Isin dabaltaa faaxee gizee beektan isa. deemte. Saniifuu cubbuu cubbuu gubbaan dabalaa gizee Anaa amala sii beeka Cubbuma jalatti bartee jirti. Saniifuu arras gocha kanaa kana dhuftee manuma fooziyaatti intala guusa ol seente. Ijoollee isii manan jirre. Jaarsan tatanaa namuu ni beekna, bakka inni jiru bakka fagoo jira. Jaarsaa biran jirre dhufanii haala suukanneessa. Arra ummanni kun dhugaa rabbii dubbachuuf maalitti amanan? Yoo rabbitti amanne maalitti amanan? Ummanni Rabbii rabbii walidhaa amanan. wal fannisaa jee, rabbiin ru'ee tana osoo jirtu addunyaarra wali guraaraa jee. Lubbuu nama guraaruun haraami. Bineensa tokko hogguu ajjeeftu dafiituma ajjeesi, irraa gabaabsa jee lubbuun. Bineensa tokko qabdee as keessa gadi bitee lubbuutu cuqullaan dilis irra deema. Maaliif ajjeeftee ajjeeftee ru'ee keessaan baafne dhiiftee hin dhiibne duniyaa irratti? Waan lubbuu guraaru jirtuuf as keessa waan takka bineensa xiqqaa tokko yoo keessee. Tamaam, saniifuu ilma namaa ka bishaan waan akka dhugu hin qabne, bishaan dura taa'u kana harka dhuyduun hin qabne, bilbilas taa'u kana waan dabalattuun hin qabne, harkaa fi miila akka wayyaanee sanii wal bira fidanii akka wayyaanee nu godhaa turte. Amata 6 fi 7 dura nu godhaa turte. Gocha akkasii manuma isii keessatti arra. Arra duba biyya keenya keessaa saala wayyaanummaa keessaa baanee Afaan akkatti hidhan. hogguu biyya namaa keessatti wayyaanee namnummaan keenya nutte akkamitti dalagannee jiraanna, akkamiin wayyaanuma sanii fi diina sana ofirraa orkina. Takkaffaa wayyaaneen namuma keenya bara Hacaaluu Hundeessaa nuu dhaamee du'e Oromo kafirraa eeynu keenya kanuma nu wajjin nyaatuun nu nyaata. Nama Hacee wajjin nyaatee Hacee nyaatee maal taatan sa Oromo dhugaa himaa kaa kanu gube numa gubna. Iftu anummaa wanni ni dhaamadhu beekta Farhaan Tubii fi Iftutti wanni ni dhaamadhu tamam Farhaan Abrahaami Abrahaamii fi Faaxeen ilmaan ganda isaati. Waan isaan godhaa jiranis walumaan arkaa jirra. Iftu ati immoo Abrahaam jaarsa keeti. Akkasuma akkasii miti. Nuti wanni rakkoo kan dhibatti seenneef sababni sababa keeti. Akkasuma akkasii miti. Kanaaf Abraahim ati arrarraa eegaltee seelee waan sirra gayaa seelee walumaan garra walumaan jirra seelee itti dhufuu teenyaas. Kanaaf guyyaa ammoon Abrahaam irra wanni takka gahe seelee Farahan Iftu guyyaa san yoo ka dubbattan taatan seelee ammumaanuu dubbii teessan keessa harka fudhannaati seelee dhugaan Aan waan takka waan hin dubbatu qabu. Dhagaa isiniif hin himaa naaf qomatina. Silaa gurbaan kun nama yaadu ta'e haasaan ta'uu dhageessaa nama yaadu ta'e fiidiyoo takka taniif kalee mana taa'ee maree jira. Gurbaan kun algadda lubbuu naaf fidee bilbila namaatiin na arrabsee ture Ibrahim algadda. Tamaam kalee ana kalee gammachuun qabu dheengadda gammachuun qabu. Maaliif nama keessa gabba'uu na kutee jira. Nama keessa na ajeessuu fedha. Maqaan jirre naa buusu fedha. Maqaan jee naa buusu iftuun zinaa godhtu hin jirtu. Kalaas sirraa murraa. Iftuun rabbi irraa of sodaatti malee ani sarraa jaarsa kiyya jee isarraa waan sodaadhu. Baatii meeqa na bira hin jiru. Akkasiin Tamaam. akkasiin Ammas bakka takka taate reefu jettee jira. Gandummaa isaa wali qaban tanaa fi firummaa Faaxee fi Maammadee fi Ibraahim walitti obboleeyyanii. Ilma adeeranii obboleeyyan Maammadeen sammoo obboleessuma isaaniiti. Tamaam. Qe'ee takkaa wajji dhufan. Faraa wali gandummaa qaban malee hariiroo takka wajjin qaban. Arra isaan sanirra an Faraahin naa caala. Akkas. Gandi gandi isaanii haadha abbaan ummata wasaka kanaa ummata cubbuu kanaa Faraan sa'a 24 dubbisanii amaanaa Faraan Qaba. nu jabeessi dumaashii teenya. Micoon sun akka aarte haala suukanneessaa biratti hin ejjanne. Akka ilmaan kana facaaftee akka biyya biraan deemne. Akka ilmaan kana facaaftee jalaan deemne. Quba qabaachuu. Ilmaanuma kana acha nuu jabeessi. Fiduu taanaanis maaliif katabdee xayyaaraan xayyaarri Yaman keessaa galu jira ilmaan kana nuun galchine yaa Faraan. Hin beeknu nuti Ibraahim ilma kiyyaa miti haati. Ibraahim abbaan qabu abbaa isaa Rabbi rahmata haa godhuu fi haati Faraan hin isaa 24 obboleeyyanii fi obboleeyyanii Faraan beeka. Nuu galchi intala tan. Gurbaan sanii fi eegin intalti san haala baalagummaa kanatu jira ilmaan sanii fi intala tana nuu galchi akka isin galtu godhi jechuun jiran Faraanii. Maaliif warri nuu isaan wallaalee jira ummata warra wallaalee Rabbiin nun godhin ummata kanaa wajjin Rabbiin wal nun qixxeessin yaa ummata mee. Zaalima zaalima Eewwa zaalimni kanuma ummata zaalimni. zulmii ummata zaalima. Akkasinni birra asumaan wanni inni ammaan tana waan kana kaaseef maali beektaa? Akka booda seene Kun waan dhufnee kana nurraa maaliif sodaanne. irra daleedan jaanii nu afaan garan galle. Akkasinni amma booda iftu seene anaa Nu fi dhiisi kawra. anaa fi Farahanii fi birraa Abraahim fi Faaxumaa xiqqoo seene nu dhiisi shu'una isaanii amma booda numan seennaati. Mee isin aqlii ummata kanaa. Dalagaa isaanii numan seenin Mee waan aqlii fee ummata waan kanaa. fedhan yoo nu godhanis waan fedhan yoo isaan goones seene tana ani isaan kana bira kaa'adheeti wanni hin jiru amma booda akka illee ni jirtu. Ammaatu na aarse immoo wanta inni beektanii Fooziyaa tun achi dheexeen tumne beekadhu nuti hangana kachi dhaqne nuti loojiin tumne iftumaatu basheese. Harree dadhaban gurgurtuma jette hoo. Kanaafuu arra silaa nu keessaa tokko godhanii hanga takka naaru silaa nu keessaa tokko godhanii warra guyyaa sana achi argame maali tanaafuu ni aaru jechuu arra Fooziyaa tachin dhaqin tawaan kan irraa quban qabne akkana dhufanii kana godhuu tanaatutu na gubu jiran garuu waan kana numa baanaa mititi numa baana kunoo waan feetan fidaa birraan akkanatti isinii dhaadata asaantii isinii dhaadata faraanii isinii dhaadata yoo nuti Fooziyaa tana isirraan kafalchiifne akka isin gootan kan harkuma isiitiin isinirraan baane Akkana. nuti namaa miti tamaam Iftuu fi Fooziya finnee yoo nuti isinirraan daleene tamaam waan isitti dallaaltan nama feetan wajji jiraadhaa feetan poolisa illee achi kaadhaa tattaa nama feetan mee fidaa kaadhaa Amma dhagee amma dhagee waan takka illee dhis nuti askaraan isaan barbaadu nutumaa irraa baasa. Seenaa Asaantii fi Birraa kalee amma Faraan na bira jira. Viidiyoo tokkoof gaan maree gadhiisee ture. Faraan viidiyoo sana harka isaatiin gadhiise. Tamaam mareetumaan viidiyoo sana itti kannee mataa dhukkubaa Faraan akka feete godhi jeeni viidiyoo san Faraani kanne. Faraani gadhiise. Viidiyoon kalee mare san keessatti yaa Iftuu naan jee firraa silma waa'ee ollaa'e naa hojii rakkatee jechu Faraan. Hanqaan imimmaan boose gizeen viidiyoo Hin sana irraa buusin boonu gad jirra, irraa bu'ee boonu imimmaan naa hin hojii buusin. buusee Faraan. Viidiyoo kalee san keessatti silaa inni nama waa yaadu ta'e an kalee viidiyoo san maree inni arra Faaxee fi inni sun manni qumaamaan dhufanii Gara si akkanaa gubuun, hojjechuun qaban. gara si gubuun. Maaliif? Yoo nama karaa deebi'u taan jeetiin dhagaa isinitti himaa viidiyoon an kalee malee guutuun keessan yoo gartanii yaattan hin beeku ani. Obboleessa kiyyaan jeen an jaartii teeti aala wasaala yoo karaa guutuun na dhuftee jaarti naan jette. Na duuba deemtee maqaa na arrabsini. Yaa'ii sin godhini. Yaa'iin naaf isirraa kaate dhaabbachuu hin deemtu. Manguddoo gurguddoo dhaqi. Jaartii tiyya haadha mana kiyyaa ittiin deebi'uu fedha jii. Karaa nagaa Aadaa fi safuu qabna. Baati meeqa kana biraa deemtee ala jirtu. Masruufa kiyya ka baati meeqa alaan jirtuu fi waan silaa fuutee kuttellee sin gaafadhu hin jeen ammaa isaanti dhagahi. Waan fuutee kuttenillee sin gaafadhu hin jeen. Masruufa kiyya ka baatii meeqaa lafa naa kaayi. Haqa jaartummaa saniin sirraa qaba. Manguddoo gurguddoo fudhuu kottu narra jigi yoon an si dide aala wasaalaan kallattiin intala san na duratti hiiki jaarsa kiyyaan jeen. Bas halaalaan karaan an shalleen taane an baalageen taane haadha dhiiraati jaarsa kiyyaa nikaa kenna irra jira jee baalagummaa waan feete deemtee laaqqattee laaqqattee karaarra akkanuma si waliin naqadhuun jeen badiin godhe. Badiin godhe. Fiidiyoo maree kalee gadhiisee fi Sirrii jettee. fiidiyoo san keessatti silaa namuu haa beeku ta'e waa beeke Arra tanan hojjedhe. eda silaan manguddoo gurguddoo na feetee naa raffachuu qaba kiyyaa wasaktichi kun xayyin maal yaadan duba isaan. Kun najisa najisicha. Duba maal yaadan Maaltu ummata arra horii uumaan beeku. Irraa fixxe Ana dhufanii tana hojjetanii bar. Mee harkaa mee uummata Hammeenyuma guddisaa deemuu jira. Dhaggeeffadhaa mee. Amma aara bikka ba'uuf deemuu ni beektaa? Iftuu mana keetis dhufuu hin danda'u abbaa manaa egaami. Tanaaf dhufee foozeetti aara baane. Ilmaan nama dhiiraa maatti hin dhufin. Asuma dubbiin ta'e tun qabbanooyte jeetii bara. Dhiisi mallee inshallah isaanii fedhu jiraar nuti bara waan kana finne isaa wajjin inni itti yaadu jirraani. Isaan beekan hundaa. Dhaamsa akiraa daawwattoota fi hordoftoota keenya ittillee isinitti illee dheerannee har'a waan haasofnu waan dhisnu hin beeknu. Kanaafuu Farahan Tubii fi Iftuu biraas dhaamsa kana kaa'adhee Daawwattoota jira. akka salaammadhu faraa. Farahan akkasumatti egaa waan booda dhufaa seenee insha Allah walumaani qeebal seenee dawaa isaanii keenyeefii jirra. Hanga dawaan isaanii qophooytee insha Allah harkatti keenyuuf seenee daawwattoota hordoftoota keenya yoo dogongorrees nu gorfadhaa yoo karaarra jirannes komentii jala nu barreessaa. Farhaan har'aa waan takka waan dubbatinati. Nuyi dogongora takka hin qabnu. Dogongorri nuti qabnu tokko hin jiru. Dogongorri nuti qabnu daawwattoonni keenya nu waa himu yoo dogongora qabaannes. Laakiin an amma ammallee laa daawwattoota Farhaan dhagaa isiniif himaa zaachaa kaayaa jiran. Faaxeen xiqqoo fi faaxeen guddoon. Faaxee guddoo akkuma wal beeynu wal beeyna. Faaxee xiqqoo kaleessa dhuftee faax kaleellee si hime faaxe yoo dhugaa sanii na beeyta. Ha? Kallattiin na dhuftee osoo maal balleessitee sii fi Ibraahimii jidduu gochi akkanaa dhufe osoo hin jiin arra dhuftee dheengadda viidiyoo akkasii faaxee biraa naa gadhiiftee sii fi Ibraahimiis arra dhuftanii Fooziyarra waan akkanaa jechuun Fooziya alhamdulillah rabbil aalamiin kan lubbuun baasin takkitti tana wanni isin fiddan takka hin jirtu faaxee xiqqoo yoo ammoo nu barbaadda taanaan sittiin fida maammadiin si fida bakkuma san taa'ee nu gadhu nuti humna teessan hin qabnu assalaamu alaikum.